Hanura keessa boolla rirmaa fakkaatu dhaqii duffannaa keeffadhuuti kootu. Amma hanurri kee maal fakkaata beektaa? Boolla rirmaa fakkaata. Guddis baddee kan akka hin taanetti guddatte, kan alatti guddatte, kan hin qabne, kan abbaaf haadha jala qixaaxamuu diddee baqattee godaanaa taatee olii gadi deemtee jiraattu. Sagalee maal hawwitaatti sagaagaltuu fakkaata. Safuu Oromoo duudhaa Oromoo cabsitee hanura kee mul'isu jechuun qaama saalaa kee mul'iste jechuudha. Dhalawwan dalaatte, seeta laatte, guddis badde. Yootu handhuura kee ilmaanan tuutaa ishiin boollatti galtu haa hootu. Kana kappu lafa kappu salphoo soqolatte soqolan gargaara soqolanitti itti mumale hafurdaalla qaamatte maal fakkaatti ishiin sarariitti beektu miti ishii mukatti tattu ishii fakkaata warri intala kanaa mucaa kana qabaate gorfadha yoo dhuguma sin jalatti dhangeamtee jiraate warra keessa irratti baatamtee guddifamtee jiraatte intala kana qabaati gorfadha garba bu'i harma keessa akka saa dhalti fakkaatu sana achi nurraa qabi harma kee yookaan immoo isa akka saa dhalti fakkaatu yookaan immoo isa akka saree dhalti fakkaatu sana achi nurraa qabi qoshaasha afurdaalla qamatte seeta laatte goodaatti guddatte godaanaa dhaka atu safuun beektu kan paantii udduu keessatti kutattee qullaa kee teessee of sukkuumtu qafo afurdaalla atis waliin caaltu afurdaalla qafo yoo maatii qabaatti immoo maatii mucaa kana qabiidha dhukinii sammuu fixeetti jida jedhanii warra of mul'isuuf kaatanii seexanatu dibe moo waaqayyotu dibe maal jettu asirratti hattuu kanan gadhumaatti ilaali leebaa hullaa uffatarraa baasanii gara fuudha qullaa qoshaasha Video kan dabartiin hanga dhumaatti dhaggeeffadhu warra barataa jira waldaa immoo jala jeete amee warra jette. Egaa seerri amma keessa jiru ni beektu innis immoo karaa ittiin dhaloota doorsisaa jiru ni beektu daninnatii keessa akka hojjechaa jiru daninnatii akka ta'e haati manaa inni nama wajjin jiraachaa jiru obboleessa ishii ta'e abbaa ishii ta'e hin beeku daninnatii wajjin hojjechaa jiru. Isa kanaafi egaa karaa seeraas akka barbaadeen gochuu danda'a kan jedhu inni kana of abdatee jira. Already hattummaan nyaachuunsaa fi seera keessa hojjechuunsaa waliin ilaallatu. Inni kanaan barachaa ture magaalaa Amboo keessadha. Inni kan jiraataa ture baadiyyaa keessa waan ta'eef anis san beeku dina beekuu danda'a garuu magaa hin beeku. Kana keessatti fedhii koo maleedha kan dinaa ol na bute. Ishii jedhee erganii butame immoo isa wajjin kanan jiraachaa jireenya eegalee akka keenyatti dubartiin tokko butamtees haa ta'u haala sagadaatiinis haa ta'u gaafa heerumte safuun jira aadaan jira duudhaan jira. Ani ergan heerume erga mucaan kun na butee maatii kootti maal jedheen galadheen ulaagaa haadha manaaf abbaa isa hojii walitti dhufee booda akka inni duraan fuudhee hiikee fi akka inni daa'ima qabuun dhagahe. Anaan duratti iyyuu dubartii tokko fuudhee wajjin jiraachaa ture. Mucaa dhiiraa tokko iyyuu irraa argate. Isheen immoo anaan immoo birrii qabdi kan jedhuudhaan mucattii sana yookaan immoo haadha manaasaa ishee duraa sana ari'ee baasee daa'ima irraa fudhatee haadhaaf abbaatti kennate. Anaan immoo na butee. Booda ani erganii na butee mana isaa ergan buletti maal jedheen deebi'ee maatii kootti gala kanan jiru ani gaa seeraadha mana abbaa manaa guutee wajjin jiraachuu eegale. Haa ta'u jireenyichi inni jiraannu inni qabeenya ittiin haadha manaa bulfatu otoo hin taane wanta ittiin uffatu iyyuu hin qabu. Surree tokkoof tiishartii tokko caala ofirraa hin qabu. Isa kana keessatti ani biyya ormaa kana deemee hojjedhee hojjijjiiruun qabaa. Bakka mana koos guddifachuun qaba akka nama tokkotti ani bakka ulaagaa dubartii tokko guutee jiraachuun qaba dheetan deemuu filadhe. Deemee akka nama tokkotti maatiin isaas immoo lafa nuu kennanii mana irratti ijaarradhaa jedhanii isa kana keessatti hamma lafa bittanii mana jireenyaa irratti ijaarradhaa atis daftee biyya ormaa keessaa gara biyyaatti akkana deebitaa waggaa lama hojjennaan si gaanaan jedhan. Isheen ani biyya ormaan deeme akkan deemeen ani sana namane amantaadhumaan deeme lafichi immoo kenname irrattis immoo mana hin ijaaree. Hedduudha ajaa'ibam wajjin harka keetii. Tu'anaan samaanaa ta'ee jiru otoo dubartii samaanaa ta'ee jiru akka kanatti dubartoota wajjin hoteela keessatti kan inni qullaa ciisee ka'e kan inni ishee kana wajjiniin ka'ee natti erge suuraan akka kanatti jechuudha. Akka kanatti kan mul'atee jiru. Kana qofaa miti waa baay'eetu jira. Ani garuu waaqayyotti kenneen dhiisee waan an ofii kootii humna dhabeef waan an ofii kootii dadhabeefan waaqayyootiin dandeessaa ta'e callisee dhiisee dadhabbii koo waggaa 4 hundumasaa
Na nyaatee dhiisee ani immoo ergasii kunoo haadha koof abbaa godha yaalchisaa jira. Ammas gaafa lubbuun jiranitti isaan yaalchisa dheen kunoo gola ormaa keessa guggufaa jira. Waaqayyo immoo dafqa koon dhiisinii jedhee waaquma irratti gatee dhiisee jira. Akka kanadhaa ani dhugaa dubbachuu fi beekuma dubbachuu dhiisee miidiyaa kanarratti akka nama tokkootti ani dubartii safuudhaan guddatteedha. Ani haadha koof abbaa koo nan kabaja. Miidiyaa kanarratti bahee waan dubbachuun barbaanneef han callisee miidhamee taa'ee malee ani gammachuu qabaadhee miti. Inni amma fuudhee kan jiru dubartii sadaffaadha. Sadaffaa wajjin jiraachaa jira. Taa'ee jiru kana motora kana sanatu bitee turennaa sana hojiin qabu hojiin hojjedhaa. Motora bitiitti an hojjedhee baadiyyaarra gara magaalaatti ittiin nama deddeebisee hojjedhaannaan isheedheen motora kana bitee koo sana birrii 80,000. Isa kanarree nagaadee jira. Waan namti nama haati koo dhukkubsattuudha. Abbaan koo dhukkubsataadha. Isaaniin gargaaraa isaanii yaalaan jira jechuudha amma. Sababii kanaafini yoo waaqa sodaatee ofiisaati akkasitti naafaa deebisuudhee yaadaa ture. Meeshaadhumani as taa'ee ergaa turellee kaan as taa'ee hojjechiisaa turellee lafuma sanallee mana ijaarrameeyyuu miti. Lafa kophaatti ergasii galeessa sin ergeen ture risiitii kan lafti ittiin bitame maqaa isaatiin kan bitame. Isallee naa deebisadhee yaadee ture. Isallee naaf hin deebisne. Si jammir maqaan isaa Diinaawul miti. Maqaan nuti dhaloota isaatiiyyuu miidiyaa kanarratti Diinaawul jedhee of moggaase malee maqaan dhaloota isaatii Jifaaraa Qaabataa Dalasaa jedhama. Kan maatiin isaa ittiin beekan, kan firoonni ittiin beekan, kan hiriyoonni isaa ittiin beekan Jifaaraa Qaabataa Dalasaati malee Diinaawul miti. Ammas maqaa Diinaawul Qaabataadhaan jira. Garuu maqaan isaa dhaloonni isaa kan duraan seerri beeku kan duraanii fi inni ittiin wal beeknee seera gaa'ilee keenya raawwanne Jifaaraa Qaabataati. Akkuma waraqata irratti sin ergee gammachuu qabaadhee miti. Inni amma fuudhee kan jiru dubartii sadaffaadha. Sadaffaa wajjin jiraachaa jira. Ani motorri inni qabatee deemu motorri mataa isaatti anatu bitee lafa kanan bitee mana kan ijaarrame meeshaan asii ergee meeshaa achitti hojjechiifame kana hundumasaa wanti inni naaf kenne tokko hin jiru. Ani immoo bakka humnan ittiin fudhadhus hin qabu. Obboleessa naa dubbate yookaan naannolee naaf fuudhullee hin qabu. Yaa Waaqayyo ati naaf lolii ati naaf dubbadhu. Ati gara koo naaf gorii dheetanii Waaqayyo irratti gatee dhiisee kanaaf immoo amma na aarsee bakka karaa seeraas fudhachuu hin danda'u. Dhugaan jiru kun immoo miidiyaa irratti illee haa ba'u jedhee kanaan immoo gara keessan dhufeefi egaa seerri amma keessa jiru ni beektu. Innis immoo karaa ittiin dhaloota doorsisaa jiru ni beektu. Daninnatii keessa akka hojjechaa jiru daninnatii akka ta'e haati manaa inni nama wajjin jiraachaa jiru. Obboleessa ishii ta'e abbaa ishii ta'e hin beeku daninnatii wajjin hojjechaa jiru. Isa kanaafi egaa karaa seeraas akka barbaadeen gochuu danda'a kan jedhu inni kana of abdatee jira. Already hattummaan nyaachuunsaa fi seera keessa hojjechuunsaa waliin ilaallatu. Namni seera keessa hojjetu namni waa'ee seeraa haasaa oolu daqqa namaa hin nyaatu, dadhabbii namaa hin nyaatu, sobaan ragaa namarratti hin ba'u. Ofii xurii hojjetee qulqullummaa fakkaate immoo miidiyaa kanarra taa'uun ani gaafa dhaloonni akkasitti jala deemanii koomantiis barreessaa inumaan arganuma wanteedha. Maal jedha garuu dhaloonni kun dhaloota burjaajaa dhaloota sammuu hin qabne wajjin jiraachaa irra. Ani waggaa 5ffaadha biyya ormaa keessa kanaan hojjechaa jiru. Waggaa amma kanaa keessatti wanti nani kana jedhee dubbachuu danda'u yoo jiraate dubbachuu fi boo'urraan kana fee jireenya koo keessatti of dhiphisuurraan kana fee wanti ofii godhus hin jiru wanta ani ofii godhes hin jiru jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi abbaan koo dhukkuba narviitiin dhukkubsachaa jira. Maazariin koo immoo dhukkuba onnee dhukkubsachaa jirti. Ani ergaa dhukkubsachuu qabaniif maazariin koo irra turaniiru. Maazariin koos dhiyoottidha kan isaan qabamanii erga kanaanuma yaala jechuudha. Karaa mana yaalaas ta'ee karaa charchiidhaanis iddoo garaagaraa geessuudhaanii yaalchisaan ture jechuudha. Kana keessatti obboleessa dhiiraa immoo hin qabu. Nuti dubara bichaadha. Kana keessatti egaa hammam akka ulfaatu isiniyyuu beektu. Ilmoon dhiiraa maal akka hojjetuu fi iddoo kamitti akka nama gargaaru isiniyyuu beektu. Waan isinitti himu tokkoyyuu